ollaan hatu jedhee rabbi sodaatuu qaba jedhee ollaa bira taree. Xiqqoon deeme manni hundi kaan waardiyyaa qaba, kaan hulaan cufaa qaba, mana hatuun dhabee. Mana ijoollee yatiimaa ijoolleen keessaa boottu tokko achi ilaalee kana hatuun danda'a jedhe. Garuu shayni kiyya waan hojjettan keessa rabbi sodaadhaa jedhe. Ijoollee yatiimaa haqa isaanii hin fudhadhu jedhee tanallee bira taree. Osoo deemuu mana wahiirra dhufe. Xiqqoo manni banaadha. Yoo keessa ol seenu duubarraan dunkaana suuqatu jire. Kanan hata jedhee itti gattaa jedhe meeshaa nama kana olii gad fuudhee maallaqa isaa sanduuqa keessaa fuudhee gadi baasee hin bahaaf yoo deemu shayni hujii hojjettan keessa rabbi sodaadhaa jedhe. Namni kun tarii zakaan baasne jedhe of duuba deebi'e jedhe. Galmee isaa mana keessa deemee yoo laalu namichi waggaa 5 zakaan baasne. Zakaa waggaa 5 maallaqa kanaa fi suuqii isaa kaalkuleetarraadha jedhe osoo gattaa'u salaanni itti gaheedhan. Achuma keessa dhaabbatee azaane namichi. Abbaan manaa rifatee ol ka'ee yoo inni jedhu namatu mana isaa keessa azaane. Maali ati eenyunni ati jennaan haana waqtu salaati was'alnii ba'da salaati. Amma yeroon salaata booda nagaafatta eenyu akka ani ta'e kootu salaate jedheen namicha. Namichi rifate rak'aa lamaan salaate. Ati abbaa manaati amiira nuun ta'i nuun salaate jedhee namicha of dura buusee waliin salaate. Jarri lachuu waliin salaatanii salaama baafatanii. Eenyunni ati jedhee amma gaafate. Ati eenyunni jennaan ani hattuudha jedhe. Garuu hattu rabbi sodaattu jedhe. Aniin bakka hedduu hatuudhaaf deeme hunda rabbi sodaadhee bira taree jedhe. Simmoo rabbi carraana godhee seenee qabeenya kee fudhee manatti hin galadha jennaan namichi tarii zakaan baasne haqa biyyaatiin hin deemu jedhee osoo zakaa kaalkuleeta dha'u salaanni natti geette. Rabbi sodaatuu qaba jedhee san itti dhiisee salaate. Amma saniif narratti na qabde malee silaa nan qabdu jedhe. Abboo ati nama hattuu oli maal gootaa hattaa miti na jala dalagii jedhe. Anatu maallaqa sii kafalee si dalaysiisa na jala dalagi jedhee hattummaa isaa san irraa buusee uf jala dalaysiisee qabeenya harka kaa'ee daldalee namichi osoo jedhu abbaan manaa kun amanamummaa isaarraa intala nikaa itti osoo waliin jiran abbaan manaa kun hin du'e namni mana san dhaalee nama kana ture. Yeroo kamuu waan ati rabbi keessa sodaattee keessatti haqa dalaydu rabbiin irratti si nassaraa jechuudha. Yaa rabbi nuu laafis. Nama haqaan deemu rabbi nu haa taasisu. Ergamaa rabbii alayhi salaatu wassalaam gaafa inni duniyaa tana haqaan itti dhufee rabbiin tokko jedhee itti himu hin kijibsiisan, hin rakkisan. Sahaabota isaallee ni rakkisan. Haasaruu ni hidhan, wahaarabuu ni ari'an, gandarraa baafame. Kuni hundi sababa inni dhugaa namatti himuuti. Rasuulli rabbii alayhi salaatu wassalaam gaafa dhugaan tun bakka argattee miseensi dabalamaa dhufee ثم أيده الله بالنصر في مواطن كثيرة. قال الله تعالى إنا فتحنا لك فتحا مبينا. ربين كينيا فتيه الدو أرقمسيس فتيه الدو تو أرقمي غافا صلح حديبية غافا فتح مكة غافا هدو رسول ربي عليه الصلاة والسلام حق أن النصر ما تريجو حقني تروس بودا نمو محقاتو إرآنا يجو يو حقني سيجيت وفين تولين حق أفضاتو في قبيتي namni yaada wal faallaa qabaatu rakkoo miti. Garuu yaada kee dogongora dhugaa fakkeessuun nama miidha. Namni baaxila yookaan waan kijibaa waan dharaa keessa taa'ee dhugaa komachuun miidhaa guddaadha. Yeroo kamuu haqaaf of kennuuf tattaafadhu. Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam akkana jedhan. Boona jechuun uf tuuluu jechuun
بطر الحق وغمط الناس وان حق أتأي ددو في نما تفتشو لينا حق ددون بونيج